Kan koo qaaraa qaba immoo. Kan kiyya bareedaa. Mi'aayu koo. Mi'aayu. Timaatimii mi'aawa. Wayyoo dha timaatimii mi'aa fakkaata. Dhugaa kan keessa dhugdanii fixuu gadi. Aannan dhugu, aannan nagayeera. Isin lakka. Dura isin Tara tara yaa atis akkasitti taati. Okay. Ani isin argine qoy. Let's go. Okay, geedha. Eshi harka kee bitaa. Ish kan galaana. Ishi astu. Mirga. Kanastu. Okay, kanastu. Stop. Kanadha. Eh, Harka bitaa. Akkuma bitaa waraana. Bitaa waraana. Yaa Rabbi. Mustinaan hin hojjetu garuu ilaalte. Harka bitaa yeroo kamiyyuu cubbuun godha. Harka mirgaa dabala. astu. Ana harka mirgaa. Yaa Rabbi. Ana qaaraadhuma natti hin fidiina. Muuzii naa qabi anaaf. Geedha. Harka mirgaa. Harka mirgaa. Yeroo tokko tokko immoo na gargaara dara. Astu. Harka bitaa. Banachuun hin danda'amaa hin dhumne. Hin danda'u. Eegalu. Bitaa. Maalii galuu bitaan jeje moo waa argaa jirta? Annu beekna, nu akkasitti tilmaamaanu waan nama miidhee beekna. Nu waan gaarii malee na jajjannu. Ni astu. Harka bitaa. Na ilaaltee jirti. Eegalu. Akkuma mirgaa naa godhime, Oromoon mirgaa qaba. Addan godhamu. Ni astu. Mirga. Bakka isin gahaa amma. Itti deemnu jechuudha. Banannu Kan galaanaan gaarii. Hin danda'amu. Kan koo qaaraan keessa jira. Eh, Qaaraa malee maal qabaa? Fuyyuu. Qaaraa Ilaalaa jirta yaa. adii qaaraa een argaan jira. Ani immoo argaan jira, maal godhe? Ilaalaa dhugumaan amustannaa hojjette taana waliin dhiisnu. Amma Kan koo bokaan eenyu daakaarta? Kan galaanaa daakan jira jechuudha. Ashi qaaraatti baay'ee isheen qaaraa jaallatti. Qaaraa fi qullubbii adii. Keessaan haa gaggati adaraa. Galo garuu laaltee filatte taana waliin dhiifnu. Anke minyaa'ee dhugaa filatte taana. Yeroo idaa kamuun dhaggeeffadha. Korree. Daddabika. Wayii maaluma dhumna ree laata yaa Rabbi. Daakaa jettaa. Garuu Dhiisi, ilaalaa jiru. Kan tuttuqiin. Mee qoy, seeraan sin laala. Taayiti. Ganaa dhugda qaaraa kee. Kanas Qaaraa ankoo yaa Rabbi qaaraa keessa. Uuy. Sagaleen maal maal jedha? Asirraa gaggatti. Muuzii. Muuzii? Muuzii qabdaa? Hin sobdan laalta. Oh, avocado, avocado. Avocado. Qaaraa namni nama jechaa jiru. Avocado. Wayyoo dhaqu. Otoo qaaraa ta'e foonii qaba. Avocado. Qaaraa naannoo. Yaa Rabbi, kan koo qaaraa qabaa birqoo. Yeroo dugdaan argitu. Wow, avocado, mango. Wayyoo dhaqu. Fixee? Ankoo bira hin geenye. Sagalee isaan dhaggeeffadha kan koo. Asirra bu'ee. Ishi. Qaaraadha kun. Shunkurtii. Shunkurtii nama fakkaatan nama gogaadha kakakkiidha. Laalaa irra. Qoy qoy. Kootu rabbi laalaa irratti fakkaata. Kun galaanaati jechuudha. Ansa daakama. Kan gala daakamee ka'e jechuudha. Itti naannaqi gaa. Ani qodaa isaa naa dhiqi. Qoy gattaa. Qodaa isaa iyyuu naa dhiqi. Qaaraa shunkurtii faa qaba taanaan qodaa isaa naa dhiqi. Qodaan maal dhiqamaa miti kun maangoo bichaadha. Maangoo bichaa bu'e maangoo bichaa. Hin baniin ammatti amma kan Qoy maangoo bakka qoy ne. Hin dhugii kaamma dhugii. Hin dhugne. Wal faana dhugna. Hin Amma immoo kanastuu hojjedhaa jechuudha. Yaa qodaa isaa naa dhiqi qaaraa qaba kan isaa. Kan koodhaa Meerri qaaraa qarxam godhi mee na dhaggeeffadha. qaaraa miti. Qoy. Maalitti naqaa jirta? Qaaraa. Ilaalaa jirta. Ilaalaan jiru qoy maal kun. Qaaraa keessa. Qaaraa miti. Qarxam jedhu. No qaaraa miti. Maangoo. Timaatimii. Maangoo. Timaatimii. Maangoodha no. Maangoodha. Uffee. Timaatimii yoo timaatimii qullubbii adii malee waa qabaatte. Ilaalaa jirta. Maangoodha no. Gochochocho jedha. Lafa olii qaaraa dhaggeeffadhu. Qaaraan hin jiru. Maangoo. Qullubbii adii. Maangoo. Afukaadoo faa muuzii faadha. Maangooti kun avukaadoon. Kun ammas ilaali. Inni nu qaaraan dhugaa. Hin dhugiin kaa otoon hin dhugiin dhugaa dhala kunoo. Kan dhugaan jiru. Otoon hin fudhatiin. Dhugaan jiru. Daakiin qullubbii ishii qaaraati. Qoy qoy qoy. Gano. Itti na argisiisi. Kan keeti kun maal biyyaa? Mee burcuqqoon kiyya eessa jira? Maa qullubbii waadayyuu qabadhu mee qullubbii qaaraa kee. Eessa jira? Qabee. Uui maangoo. Baqaa banuu jakoo Maxxaxxaatti. Banadhu. Family mustinnaa yoo jiraate ilaalaa turtanii utuun ija kiyyan banatiin ani isinitti himaa jira. Kunoo ani argadhee maangoo malee waan tokko hin qabu. Banattee haati. Durayyuu banaa ta'e. Dhugi dhugi kunoo kunoo fidadhu. Maal inni kan koon addaata? Yesus. Chise. Qaaraa keessa maal dhuganii bitu dhagaa. Aangoo keessa jira qaaraa? Dhugi. Waan akkasii irra jiru. Kan galuu qaaraan qabu. Qullubbii adii. Kan koo qaaraa qaba immoo. Kan kiyya bareedaa. Mi'aayu qaba. Mi'aayu. Timaatimii mi'aawa. Wayyoo rakkoo timaatimii mi'aa fakkaataa. Dhugaa kan keessa qopheessan dhuganii bitu dhagaa. Aannan dhugu aannan nagayeera. Shunkurtii. Qullubbii adii filannee. Kan balaayee keessa. Dhugaannoo keessaa jaba baasaa jiru. Family. Viidiyoo kana yoo jaallattan ta'e like godha. Subscribe illee godha. Comment jalatti immoo yoo isinitti tole ta'e nutti toleeraa jedha. Waan biraa qabannee akka isinii dhufnuuf jechuudha. Garuu mustinnaa yoo hojjetamee jiraate argitanitti odhee yaada. Kun mi'aawu jedhe garuu maal hin qabu. Sukkaara hin Kan koo waan qabu fakkaata. Walumaa dhugi kana. Kan koo waa dhabee waa itti hir'ateera kan kiyyatti. Anoon dhugu anoon dhugu. Dhugee bituu qaba. Dhugee bituu qaba. Anoon dhugu. Uumaa waaqayyo barbaadde. Maal jechuudha? Dhugaa waaqa dhugee bituu qaba. Rabbi jiru. Dhugee Qammas ilaalicha inni dhugaa. guyyaa ragaa. Akkasi kaa kanaaf isin immoo taabii share.